nagaa jedheen bu'aa turre nun warra garee lulaafaa keessa jirudha. Dubartootaaf warruma bu'aa jirudha. Alhamdulillah garuu moga har'ammoo rabbi sin ija keessanii wanna agarsiiseera. Alhamdulillah haa ta'u malee waa'ee ijoollee biyya Arabaatiifidha kan nun isinitti bu'aa turre iyyaa turre. Har'ammoo rabbi sin wajji walitti nu agarsiise. Amma wanti nan irraa dubbachuu barbaadu isa darbeef miti. Inni darbeera. Ijoolleen biyya Arabaa qooda baay'ee dhabdeetti. Qooda heerumuu, qooda dahuu, qooda heerumsiifachuu, qooda fuusifachuu, qooda tamaarsifachuu, qooda qaraasifachuu keessa darbineerra. Kan keenya gubateera chaansiinsa. Hammoo warri dhufaa jiranu. Warroonni amma dhufaa jiranu. Anamma warra darbeef bo'aan jiru. Warroota hammaafan bo'aadha. Aloota hammatu uzriin argiinii fi harman baasiin dhufaniifan bo'aa jira. Jaroonna mana Arabaa keessatti akkan taane ta'aa jiraniin dhufan bo'aadha. Gimmaashni isaanii dallaalaan ulfeessee achas ergaa jira. Community keessatti yeroo hundumaa na waamu. Ulfa baasisu. Eenyurraa ulfoofte. Kadhadheen nan gaafadhu dallaalaarraa. Isa nuu ergeerraa. Eenyurraa ulfoofte. Irsa madaamiirraa. Eenyurraa ulfoofte. Ilma madaamiin na daffaree dubbachuun sodaadhe. Guyyaa lama dura ijoollee sadiin baaseen mana Arabaa keessa. Ijoolleen keenya mana Arabaa keessatti dhumaa jirti. Warra kanaa boodaafidha malee kan nun bo'uu qabnu warra darbaniif darbeera. Gaayilaadhaanis milkaa'an jirru nun. Deenyes guddifataan jirru, qaraasifataan jirru, tamaarsifataan jirru. Gubaa keenya eenyutu nu argaa? Haadhatti mannu. Moo abbaatti manna, moo obboleessa, moo obboleettiidha, moo firadha, moo biyyadha, moo eenyutti manna? Ustaaz Raayyaa biraan naa gaha je'een ji'oota jahaaf bo'aan jira. Ustaazota meeqa walitti gurmeesseetan sii mariisisna, sii dubbisna, sii finna naan jedhan namni deebisee sagalee koollee na dhaggeeffatu hin jiru. Ijoolleen biyya Arabaa naman dhagaani. Ijoolleen biyya Arabaa qalbiin qabdu. Ijoolleen biyya Arabaa naman dhageessu jedhanii nu tuffatu malee ijoolleen biyya Arabaa maal taate jedhee namni nu dhaggeeffatu hin jiru. Mee Ustaaz Raayyaa barri kun bara keenya haa ta'u. Bara kana nu milkeessaa, nu dhaggeeffadha, nu mariisisa, nu gurmeessa. Ustaaz Raayyaa nun jagnadha. Nun dubartoota sabrii qabduu fi dubartoota cimtuudha. Hamma garuu of ta'uu barbaadaa jirra, of argachuu barbaadaa jirra. Hamma har'aatti nun ofiif hin taane, ofiif dhagaa taane, namaaf daabboo taane. Hamma immoo ofiif daabboo ta'uu barbaanne. Yemadaam qimam nun je'ani. Nun kororimaadha. Nun xuguraas mudii moo naccas mudiidha. Fuudhanii yemadaam qimam nun je'ani. Jedhan miti hamma immoo madaamii mataa keenyaaf ta'uu barbaanne. Ofiif madaamii ta'uu barbaanne. Algaa abbaa manaa keenya algaa abbaa manaa isaanii haa afani. Misaa iqaa ijoollee isaanii haa qopheessani. Hamma har'aatti algaa madaamii afaa jiru. Algaa isaaniin afanne. Misaa iqaa ijoollee Arabaa qopheessu malee misaa iqaa ijoollee isaaniin qopheessine. Ustaaz Raayyaan dadhabne. Lakka namni hin dadhabaa dadhabneerra. Lakki hin dadhabiina abshiraa yoo nun jettan immoo nu gurmeessa. Nu ijaara. Waliin mari'adhaa nu ijaara. Nama amannu dhabne nun. Namatti kennan nu dhabne. Namatti waan keenya amaanaatti kennan nu dhabne. Dhumaa jirra biyya Arabaa keessatti. Okay, warri waggaa 20 15 baane chaansii hundumaa keessaayyuu baaneerra. Kanaa booda deenya. Kanaa booda tamaarsifannaa. Kanaa booda qaraasifannaa. Okay, warra dhufaa jiraniif immoo warroota hamma dhufaa jiraniif immoo aspaaltii haa taanuufi. Daabboo haa taanuufi. Haa milkaa'ani warri dhufaa jiran adaraa keessan Ustaaz Raayyaa. Yemadaam qimamiin haafuu madaamii haa ta'ani. Waggaa 5 waggaa 3 hojjettee haadha manaa haa taatu. Haadha suuqii haa taatu. Haadha of ta'ummaa haa taatu. Tasfaa kutan ijoolleen keenya yaa Ustaaz Raayyaa.
Anuma tokko siniin hin jedhu. Nu gurmeessa, nu ijaara rabbii gaditti, nu sassaaba. Maqaa keenyaan baankii ta'u nu bana. Maqaa keenyaan diinagdee keessa nu gasha. Nu ijaara, nu jagnadha, nu ilaala waggaa tokkoof lamaaf taarikii hojjennee sin agarsiisna nu. Ijoolleen biyya Arabaa nama amantuu dhabde malee, namatti kennattuu dhabde malee, nama shii milkeessuu dhabde malee, ijoolleen biyya Arabaa milkaa'inaaf qophoofteetti, kutatteetti amma. Galatooma sinittiin baay'isu. Magaalaa Riyaadirraa maqaan koo Munaan jedhama. Magaalaa Riyaadirraatti. Dhaleen guddifanne milkaa'ina keessa. Amma sagaleen kiyya ni dhaga'ama. Lulu ana sagaleen kee dhaga'ame Lulu. Ammoo ni dhaga'ama. Ni dhaga'ama amma jedhe. Ni dhaga'amamnee dhageessee kaati waan mucattiin jettee kaati. Nuyi ni ijaaramne iyyuu kan warra ijaaramee ka'ee diigame maal dubbattaa siin jette mucattiin Munaan. Kan warra ijaaramee dubbatee ijaaramee ka'ee diigame iyyuu waan wayyaadhaa maaliif jennaan ijaaramaniitu arganii diiganii. Kun osoo hin ijaaramin diigame soon ijaaramin diigame noo maal jettaa jedhaa jiru. Mee maal agarte biyya kam jirta Lulu? Ustaazani biyya Itoophiyaa jira. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. لغة من لساني يفقهوا قولي. أني بيما هي كيس جرا الحمد لله رب العالمين. برتو ده applied mathematics in بفهمه economics برتو جرا بس حاجة بس جاين كي يشور. جولة بيا عربا كناف أني إنه كمتا لؤلؤ آيون. me eega biyya jiraatte kan biyya Arabaa dhiise kan biyya Arabaa jirra haasa'atan eenyuun komata dhugaan dhaquuttu waliin galle deemuttu waliin galle dhiirti dhaqee galii biyyaafis bakka silaa dubartiin dhaqxu san dhaqee waa tokko yoo rakkoon hin jiru silaa maaliif jennaan kan dhiiraa dafeen dhiwu yeroon inni immoo isii ergee ka'ee ofiisaatii immoo egaa akka ta'uu hin qabne dubbiin karaatti wal bira akka waan dabarfatee fakkaata almuhim biyya keessa akkan manneen murtii irra caala manneen murtii biyyattii kanarraa odeeffadhetti kissiin himannaan tokkoffaan warraaf abbaa manaati biyya keessa maal dhageesse maal quba qabdi. Maraan nu hafte isiyyuu akka jaahiliyyaanii fi nu bar gargariin beekamnu bar yeroo ammaa kana keessa. Maal qabdaa jedhame malee nama dhiiraatiin hamma kana fidii jedhamee jennaan takkaa islaama keessatti dhagaameen beekamu. Gadabii ittiin godhin kan jedhamu immoo wattatti godhin wasana ittiin godhin daangaa ittiin godhin heerumatti fuudhatti jechuun waanuma jiraate garuu yoo abbaan asii itti murteessee hamma kana fidi jedhe intalli si miskinaa akkamitti heerumti gurbaan inni miskinaa akkamitti fuudhu tokko lammaffaa ilmi dhiiraa amma waan ittiin jiraatu qaba waan ittiin fuudhu immoo qabu. Isaa yaadaatii miti yeroo ammaa kana keessaa adaduma waa qabaatuun namni maal jennaan hin tuffattiinaan jedhe tokko maalumaaf sadarkaa kanatti akkanaa samii baaftee an jedheen naani intala kuna jalaa tuffattiifanii naan jedhe. Bakka amantiin jidduu hin jiru iyyuu qaba intalattiin utuma hin tuffatinuu tuffatee iyyuu maaliif jennaan fuudhaaf heerumattu iyyuu sodaatee birrii amma kana wanta hin jedheef tokkommoo maal naan jedhe setti fakkaate warra karaa sameenii kana rozana waamanii achitti maaliif amma kana akka kana gootanii an jennaan mucatti haati mana intalatti yoo siin wal dhabdee hiikte maarii kanaan iyyuu qubsuma godhattii jedhe. Kana jechuun maa inni utuu hin fuudhinuu hiikamte maal jechuudha? Utuu mucattiin utuma hin fuudhin utuu ammallee ni kaayyuu waliin artee waa'ee fuudhaaf waa'ee kaasa waa'ee hiikaa. Addunyaa akkasii keessa jirra. Hubannoo fahamii uummata akkanaa keessa jirra. Uummata akkanatti waa fahamee keessa jirra. Akkitti achi baanu rabbuma beeka. Irratti hojjanna, barreessina, walaloodhaan dubbifna, sagaleedhaan ijaa namaan galledha. Kanaafi osoo rakkoon akka kanaas jira waan ta'eef bakki kun dubartii biraa maaltu jira mee muslimaa mee dubbadhume. Eenyuun naasira eenyuun kun nasraa dubbadhume nasraasan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayyo. Akkam jirtu nagaadha. Maashaallah baga jiraattanii.
Rabbi umurii keessan keessa barakaanuuf akka uummallee inshaallah. Inshaallah waan kadhumaa dubbiidhuma haga kanaatiin rabbiin sababaa godhee furmaata nuu godhu rabbiin haa godhu dheengaddallee dubbataa turtani maashaallah. Wanni ijoolleen tokko tokko dubbatan illeen wama jirudha dhugaadhuma jiru hin hanqisan iyyuu malee waan itti dabalan hin jiru. Yeroo rakkoo kana laallu gaa tokkoffaa irratti namni bultii kana ijaarrachuu irratti namni keessattuu biyya arabaa jiru kuni warri reefu ol guddataarru ijoolleen zabanaa jechuudha. Tokkoffaa irratti sodaa rabbiitu nama keessa dhibee namni yoo sodaa rabbii qabaatee waliin kayyanu amma waan dacheen biyya namaa kun keessatti ijoolleen ol godhu jirtu rabbiin keenya inni manuuf obse malee waanuma dacheen nu hojjetu jechuun namni waan gurraan dhaga'utti namatti ulfaatu yoo dhaga'an immoo nama jira. Waan yoo dhaga'an iyyuu qalbiin namaa hin fudhanne dhugaadha jedhee wanti namni asitti wal godhu irra baay'een bultii ijaarrannaa wanni namni irratti xiyyeeffatee ijaarratu bultii diinii sana isa kan islaamummaa karaa nu godhe isa kan shari'a nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isa akkasii kana irratti xiyyeeffatu osoo hin taane maallaqa irratti xiyyeeffata namni irra baay'eenis maqaadhaaf fuudhaaf heeruma jedhame malee dhugaa rabbii dubbachuu fi dhiirumti zabana kanaa hin fuudhaara jechuun in ulfaata. Kan inni kaa godhatullee birrii isiitiin erga ni kaa godhate waan mana baankii wayi banatitti ilaala. Yoo isiin maallaqa baatii tokko irraallee waa hir'iste bultii nama godhe xiqqoo akkasitti diiga. Isiitu kaffala. Irra baay'ee isiitu kaffala. Erga ni kaa godhate illee yoo isiin maallaqa baatii tokko irraa haga ta'e wayi hir'iste yookaan kan dhoksite maatii isiitii irraa ergitu taate aguma kanaaf lolee hiikaa aguma kanaaf yaani maallaqa qoxaaxxara bultii caalaa sanuu fuullee dhuma taa'ee osoo qaamaan illee biran gahin. Maatii gargaarullee ittiin dhiyeessu. Yoo nuti amma aga cinqamnee biyya namaa keessattis waa baay'ee nama mudataa jiru namaan qajeelu sanuma keessaan haga ta'e maatii keenya gargaarree kaanii gaafa nuti ilmoo shamaraati umuriin namarraa deema yeroon hin dhaabbatu gaafa nuti ammoo lakkii hin gaha bultiitti dabarfachuu wayyaa jennee yoo nuti irra nuu caalaa laata isa kanarra isa jedhu yoo bultiitti gallee maallaqa keenya qoxaaxxaru malee namni osoo nuti dhukkubsanneeyyuu dhiirumti jechuudha maqaadhaaf abbaa manaadha malee si dhukkube yaara galfadhu yookiin keessaattiin haakima dhaqe yookiin ammoo yoo namni dalagaa dhabeellee taa'e abshir jedhu osoo hin taane maallaqni tokko akkam hanqataa maatiin namaalleen dhugaa rabbii dubbachuuf gaafa yadhannee eerumne maallaqni maatiirraa goree kara jaarsaatti goraalana. Achumaan jarrilleen kanaaf nama harkatti jibbu namallee hin jibbu nullee nu jibbu jaarsallee nu harkatti jibbu. Inni sun illee yoo nuti maallaqa xiqqishoo kan dhoksinee maatii keenya arginu taane galanni keenya hoggaa meeqa hagasitti bada. Gaafa ilmoon namaa waa meeqatti galtee mana ijaarrattee jiruu kootitti tan gala jettee kaatu yoo waan tokko dogoggortee maallaqa baatii tokko kan achi dabarsitu taate haguma kanaaf namni hin dadhabaa yookiin hin gaheera nan dadhabee agana alana ofii kiyyaafan harkatti qabadha yoo kan jennu ta'e aguma kanaaf bultiin keenya wanni nuti haga duraa ta'amne cinqamne jenne nurraa hafa jechuudha. Nuti amma wallahi ustaaza jiruudhuma duniyaarraayyuu garaa muranne jechuun kanuma akiraatti achi deebineerra maaliif rabbiin achitti nuufa tolchu isa jedhu wayi nuti ijoolleen shamarree biyya namaa baay'een keenya madaadha rabbiin obsanuu kennee ol baanellee dubbannaa kolfinellee taphanna garuu rabbumatti deebinee akiraa keenya yaa rabbi nu tolchi biyya lamatti nu rakkisin isa jedhu badii keenya araarama rabbiin kadhataa jiraataa irra malee akka bineensa ofirraa eeguuf caalatti amma ilmoo dhiiraatti dhugaa dubbachuuf yookiin bultii jedhamu kana wanni nu ofirraa eegnu wanni nuti iyyuu salaannee kadhachuu eegalle iyyuu bultiidhuma kanaanatti ni jaarin isa jedhu eegalle maaliif madaan ilmoo namaa baay'atee waan xixiqqoodhaaf bultii isiin hoggaa meeqa ta'aa abdee maatii keenyatti hin baana isa sanatti jaarsatti hin baana silayyuu jaarsi maqaadhaafi malee jaarsa sana nama masruufee nama obaasee nama nyaachisee mana ofii keessa nama kaa'ee jedhu miti kan kiraa mana irraa kaffalu shamara yoo dalagaa dhabe warra fuudha irra baay'eensa oolumaa galatti kan hunda kan fide sodaa rabbii dhabuudha isinitti hin dheeressa. Hojii fuuchuutu hojii ta'e jechuudha. Yoo dalagaa dhabe warra fuudha maallaquma akkuma waan mana baankii banateetti ilaala dhiirti ni kaa godhannaan guyyaa gaafa ni kaa godhate irraa akka mana baankii baatii isii caala isatu lakkaaf maalanii xiqqoon hanqannaan kanumaaf bultiin diigama uumati xiqqoodha agisiin hoggaa meeqa taabbattu kana kan fide gaa sodaa rabbii dhabuudha yookiin immoo namni qabame wal biraa gala biyya namaa keessatti namni waraqaa hin qabne keessattuu Saudii waan akkasii keessatti waraqaan eeyyamaa namni hin qabne qabamee gala
Yoo wal biraa yoo asii qabamee gale mana siin hoggaamee gati taabdee jaarratetti warra kan biraa fuudhee achi as wajjin suuraa ka'ee ergaa fi meeshaa siin galfatte yoo ta'e kan inni uffata siin ofii galfatte warra fuudhetti uffisee suuraa kaasee as erguuftu jira. Waan akkasii hunda madaa qabna. Kana hunda kan namatti fidu sodaa rabbii dhabuudha. Wal kayyanuun kun silaa namni yoo sodaa rabbii qabaate duniyaa xiqqoo kanaaf jedhee nama hin kayyanu. Akka isinuu jettan egaa aqii walii nyaachuun aadaa taasifamee akkuma waan laaftuu wayitti ilaalame jettan isinuu akka sana ta'e dubbiin. Farankaa keetiin diigamtaa jechuudha. Farankaan gara kanaan immoo ijoolleen durbaa warri asii leettaa hojjetatte farankaa lukti si argate sanatu balaatti ta'ee jechuudha. Maaliif jennaan namni biyya keessaa bari yeroo akka inni biyya keessaatu eega farankaa argate wal dhabe jedhaa irraa erga farankaa argate warra farankaa argate wal dhabe malee kaan nagaadha. Maaliif jennaan yoo rakkataa ta'e abbaa manaatu rakkisa irra caala. Yoo mo farankaa qabaate jedhe manuma keessaa rakkoon jira jedhani. Kanaaf gaafa rakkinaa hoo wajjiniin jiraatame amma dubbiin amma gaalaa dubbiin inni nuu kanaan dura haasaa turre dhugaadha jechuudha. Maaliif jennaan farankaa keetiin diigamta farankaa kee barbaacha eega dhufe gaafa farankaas biraa dhabe hin deema kaa maalee garee tokko lammaffaa immoo inni farankaa kee fuudhee jennaan ati ni kaayidhatte sun abbaa manaatiif jetteetta gaafuma duraa moo nan bitadheette gabaadhaan bitadheette moo akkuma shunkurtiitti moo abbaa manaatiif ittaniirume jetteeti kanatti ni kaayidhattu. Maaliif jennaani dhiirarra kaa'e malee dubartiirran keenya dubartii hojjetachuu mirga qabdi. Seera eeggattee hojjetachuu kuufachuu mirga qabdi. Mirgii farankaa kaffalanii kaayidhachuu kan abbaa manaati malee kan dubartii ta'uu hin dhageenye nuti waan akka quban qabnu. Amma eega bitannaa ta'e nan bitadheetti moo abbaa manaati jettee wajjiniin jiraataa jirti. Numti sun otoo jiraatee qajeeleetu jiraate haa ta'u kaa inni sana booda qaama mana baankii banateetti maal akkasii qoxaaxara booda hin gataa. Hojii dhufe. Inni maallaqa ofii baasee immoo ni kaa godhatus akkuma kana. Baatii lamatti deebiftiif waan inni baase baatii tokko lama keessaa fiddee deebiftiif waan sana caalu dachaa sana sanaan booda maallaqa sii gaafata waan ta'eef yoo cimmee wama xiqqoo sitii yoo ni kaa godhate gaafa baatii lamaa dachaa sanaa deebisteetti taa'ee maallaqa sii assabuu malee sanaan booda ofii yoo dhabellee irraan kaa'atu dalagaadha bullee yoo qabaatillee kan saana qoxaaxaramu garuu osoo namni haadha dadhabduu wayii qabaatee yookiin dhukkubsattuu wayii waan gargaaruun irratti dirqama ta'u qabaatee kan haadha ofii kanaaf irraa ergu ta'eyyuu illola erga eerumti akkamitti maatiidha ergita isa jedhu bultiiwwan xixiqqoo akkasiituyyuu irra guddaa waan maallaqa irratti xiyyeeffatutu bultii namaa diiga. Nuti dhugaa dubbachuuf jiru duniyaa dhiisnee akiraadhuma yaa rabbi nu tolchi jechuudha deebineerra. Hayyee mee musliima dubbadhu hayyee galatoo mulfaadhu nasra. Nasra biyya kam jirti? Ani Saudiin jira ustaas. Okay. Hayyee musliima dubbadhu biyya kam jirtame? Rakkoon ijoollee wal diiguuf rakkoon namni akka fuudhan ilmoo tokko ittiin wal biratti dhiisanii yookaan utuuruma ilmooyyuu argatii wal diiganuuf yoo biyya keessaa warri biyya keessaa yoo jiraattan immoo baay'een barbaadu warri biyya keessaa yoo jiraattanii maaliif jennaan irra caalaa biyya keessaa warri magaalaa baadiyyaan nagaadhaan jira irra caalaan isaa rakkoon hin jiru jechuu miti rakkisaanis hin jiru jechuu miti. Namni yeroo rakkate yoo nagaa rabbitii wajjin dabarsaara eega xiqqishuu ija banatee wayyaa'e dafee wal diiguutti maaltu achi fiigsaa jira maaltu achi gara sanatti achi dubbii gara sanatti jallisee jira isa jedhu yoo manni hin toliin bakkeen hin tolu ijoollee hattuu bakkee jiru kana haadha akka kenne abbaa akka kenne beekaa bakkee jiru haadha akka kenne abbaa akka kenne hayyuu bakkee jiru haadha akka kenne mana akka kenne waan manni akka kenne bakkeedhaa eeggataa jira addunyaan. Waan haadhaaf abbaan gakkennani yoo bakkeedhaan wanni hamaan jiraate mana gakken yoo bakkee waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh yoo bakkeedhaan wanni gaariin jiraate mana gakken waan manni gakkennu eeggataa jira dhaloonni eegerees warri biyya keessaas yoo jiraatanii baay'ee gaariidha mee garuu dura musliima isarraayi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam ustaaz? Alhamdulillah. Ustaazi baay'ee sin jaalladha sinin kabajaa rabbiin umurii keessan nuuf dheeressu. Ustaazan dhaggeeffachuu man dhufe malee yaada kennachuun dhufne. Ayyee tole galatoomi ayyee ulfaadha. Hayyee ummul
eenyuga umul khayr mee eessarraayi maal agarte waan nu jedhaa jirru kanarraa maaltu raasaa jira zabana dhiyeenyaa kana maa inni raasaa jiru maal wanni raasaa jiru maaltu bultii raasaa jira dhabni raafne qabeenyumaa raasame mee natti dubbadhume umul khayr eessarraayi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Duraan dursee ustaaz umriin keessan umrii arraagesaatii ol rabbiin nuuf hasanillee jiraachisu. Wallahi daawadhuma keessaniif sabrii keessaniin hadha geenye jirra rabbii gaditti. Wallahi isinumaan hadha geenye jirra isinumatti sabarree jirra. Dursee warroota biyya Arabaa jechuun immoo shamarran batalee shamarran biyya Arabaa jechuun harree ba'an itti fayyamtu beektanii ustaaz. Harree ba'an itti fayyamtu jechuun shamarran biyya Arabaati. Wallahi laaziim. Maali harreen ba'aa baattu tokko hin dadhabdiin se'u namni kaanillee. Harreen ba'aa baattu abadan baatteetti jedhameellee galata biraan qabu ustaaz. Maatii biraallee hamma tokko maatiinillee gaafasin gargaaraa dhaxxanii booddee kanarra maallaa taate jedhu gaafasan harka duwwaa galtanii maallaa taate jedhu. Wallahi. Hadha yoo of yaadatanii keessaallee of hin qabne maatiinillee bor maallaa taateedha. Asii galata hin qabnu maatii biraa galata hin qabnu. Deebinaan immoo akka shamarrummaa keenyaatti abbaan manaa nu ergatellee maatiin nu ergatellee gara rabbiitiinis wanti kun shari'aadhaanis hin jiru. Garuu maanne jireenyuma hin jijjiiramne diinii rabbiis cabsinee dhufnee atoo akka kanaan teenyee ilmoo daannee rabbiin biraa galata qabna. Tokko kanaan teenyee ilmoo tokko lamaan daanne rabbiin biraallee galata qabna waa biraa yoo dhabne wallahi laaziim garuu alhamdulillah rabbil aalamiin hiree keenya taate isiniyyuu jettaniitti nashidaa keessan keessatti wallahi rabbiin akka hin danda'a akkuma isaa beekuun illee wallahi nashiiduma keessaniin illee sabarree maal jennee waa hunda dandeenye jirra ammas illee kanallee wallahi irra deddeebinaan batalee dubartii biyya Arabaa keessa kan jirtu isinillee yeroo baay'ee jettaniittu ammas illee irra deddeebi'aa kanuma du'aa rabbitti nuu kadhadhaa. Wanti nu qopheeffannu waa tokko duniyaa kanarraa wallahi maatirii jireenya yaadna natti hin fakkaatu ustaas. Rabbiin illee itti galma Ansalan iyyuu jedhan qaalichi tokko. Ansalan iyyuu silan iyye ganamanni iyyatu sin hin deeminin bareechee amman danda'u tokko akkasini hin deemne akka rakkinattiin kun dhufaa jirtu nan beeka. Maaliif jennaan dirqama bultii jaarrachuun dirqama bultii namni itti wajjiniin ijaarratan immoo dhiifamaa wajjiniin egaa mukuma hoppisoon qabetu yeroo garii hamma mukti hoppisoon qabe yookaanis immoo xiinxanii nyaate wayiitu isin jalaa ta'e jechuudha. Dubbiini hanganaman iyyeen iyyuudhaan ijaartii tokkotu namni afaan keenya beeku dhagahu akkam beekutti gaa of rarraaseera. Ijoollee tokko haasaa dhowwanii haasaa wallaalchisanii ijoollee yeroo siinii waa gaggaarii waan kanaa mari'anna jette isaan immoo haasaadhuma ijoollee sana fidanii ibichatti cuunfanii rakkisanii yennaanii maal ijoollee jaartiin kun fira fagoo itti dhufanii natti fakkaata. Maal ijoollee duuti ammaas faayiliin isaa jala goree jette gaa ijoollee sharbaabaa ammaa kana tasaasaa'uun waliin natti fakkaatu.